Osasofnu Meluko daima ka godhannu barbaade. Maalif? Echuun maal sirfachiisa? Dakkeerra daima godhanne maal rakkina qaba? Armee nuti namoota kana kunuunsuuf dirqaman qabna. Sanarraa mucaan kun kan koomiti. maal waan fedhe uste immoo dhiiga keeto. Ilaarmee wanta tokko sittamu. Kana booda jarri kun mana kana naa dhiisaniin baataana an mana kana sii gadhiiseen deemu. Ani kan hin jedhu. Dhimma jaarsummaa Armee keetti himte? Eeyyee haasofnee turre torban lamaan irraa nan dhufanaan jettee jirti. Mee gaafa isheen dhufte mari'anna. Ati ammas jaarsummaa dura kennaa waliin bartu jechuudha? Itti meen jira miti ree. Ani obboleettii kee waliin kan wal baru eegan jaarsummaa ergeen booda. Nagaawwalte attam maal taateen telefoon? Naamil kaayar jiraarraa. Dhugaa jettaa. Ila ani sitti nimne naannoo kanaan dhabdu barbaadadhu sin jedhee galata saba. Yeroo gabaabaatti jaarsa erguun qaba. Dhugaa moo? Akkasii addee? Tole, naa bilbiliitii walaa agarru. Riyaafiti? Eeyyam miilu. Sodhaksuu barbaadeen miti garuu dhiyooma waan wal barreeffamu callisee malee. Dhugaa? Baba. Diina ofii faana ji'a afur waggaa afur namatti ta'a. Ani mana kana kan ijaareef akkati isaanti barrakkanne akka harka namaan ilaalleef malee diina koo fidde akka mana kana keessa jiraachistuuf jedhee miti. Garuu adaadu siinan amma dubartii biraa waan jaallateesti fakkaata. Kennu. Ammayyuu waa'ee isaan irraan fannee ati. Mooneetis taate keetoraan intalli mucaa kooti mana kanaa baatee hin deemtu. Melu! Nuti hawaasa oomishu keessaa kan baane jijjiirama guddaafis kan onnanne. Kaleessarra dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu. Fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne. Jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemne kunoo jabaanni har'a geenye baankii hojii gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Melu! Amma yuuqoricha kana fudhachuun ni sileeti? Dhaabeera barra amalu manatti ta'etu malee. Melu! An daa'ima akka godhannu barbaada. Anis barfedhiin koo kanuma firoo. Garuu yeroo mataa keenya qabaannu jedhee. Melu! Daa'imas qabaannee yeroo mataa keenyaa qabaachuu dandeenya. Maaltu nu dhorka? Sirrii jette. Dhugaadha bareedaa. Amma waadaan hafsini. Lammaffaa akka qoricha kana fudhanne. Tole. Waadaan hafsini. Tole waadaan siif seena.
نور Maal wajjin irraa نلا دبسيسة بكوش بنا نجسني maal inni fuulli kee? بنا نبرباشي رواي لا بيرة الكوش سين Ati buna kana? Buna kana malee iji kee hojjetu miti? baay'ee waan sun siisirrate? Waan jedhu amma tokko deemee jira. Midhaan jirtu moo? Saaboo deemee jirti. Maal inni nagumaa fi Milaalaan hojii ishee irratti qoosaan beektu. Eeyyan barnoota konkolaachisummaa barachuudhaaf ganama baatee saaboo deemuu ni jirti. Akkasii? Agayoonaa ayyama konkolaachisummaa hin qabdu moo? Eeyyaadin isheen nama cimtuu waan taateef daftee itti barti. Sirrii jette sirrii. Akkuma isheen xumurteen konkolaataa bareedduu ishee bitii kenniif. Yaa anis kanuma yaade hojii isheedhaafis baay'ee waan ishee fayyaduuf yeroo hundumaa immoo konkolaachisaa fayyadamuuf. Sure. Sirrii jetteen. Konkolaataa ofii ishee qabattee olii gad deemuu hojiidhaafis akka barbaadde baatee galuudhaaf sana wayyaaf. Hojiin ishees ikkoo siifan bilbilte. Har'a laagina qofaan hin suufiga. Homaa gochuun nan danda'u. Haa ta'u haasofsiisi. Guyyaa gaarii. Ayyee. Hello. Laaqana wajjin nyaannu sinaffeera. Tole sin eega. Nagaan naa ture bareedaa ko.
Kamoolta. Akkam oolte? Jirra. Akkan si qonxooxuun barbaadda? Lammata baabbaa jettee akkana waa. Baabbaa kee immoo armee kee gaafadhu si taa'imtu. Sinan maal jechaa jirta? Sammuu daa'imaatiif of hin eeggattu akeekkachuu qabda. Keeto. Merre sajra. Suuta kaannuun hafuu maal taate? Maudet, ta'isin barbaada. Maal sitti fakkaate? Armeen yeroo darbe hojii siif argitee jirti. Hojichas hojjechaa maallaqa kanaan immoo ofii keefis mucaa keefis waan barbaadde ittiin godhadhu. Please Moonet jireenya koo keessaa ba'a. Ani meesina akka hiriyoota kootii kanan hin gammanneef baradhee iddoo guddaarra kanan hin ga'een jiru sababa eenyutti fakkaata? Sababa kee gantummaa keeti. Gonkumaa miti kun sababa mataa keeti. Yoomiyyuu nu raanfatee. Dhufuun isaa Daqiiqaa meeqa ta'e miti erga dhufnee bilbiliif kaa dhufuuti. Isa arguuf hin dhufe miti ani isa arguuf baay'ee ariifadheera. Hello. Bona. Dhufneerra. As dhufneerra balbalarra taa'u jirra. Kootu. Tole bona tole. Hin dhufa jedhe. Akkan hin jedhu ati. Riyaa qabaa laata gaafattee ta'i. Maali riyaa maal jettaati maariifatta. Waa'ee riyaa dhaguyya matakkaan arganii nama gaafatanii. Maal rakkina qaba? Riyaa qabdaa'ii asii dhuftee nama argitu qabdaa itti yoo gaafatte maal rakkina qaba? Awwi akka kana nu yaadu. Akkasumaan akkan namaan eebba. Akkasiin jedhamu. Dhimma kana dafee adda baafadhuutii natti mi'aa. Hin ariifatinii suuta waan adda baafnu kun hiriyaa takkatti miti 70 haa qabaatu. Maal taate? Saakee jettee. Mo'annaan. Ati amma kaawwan teenna tabiraa taate jedhaa jirtu tabiraa guyyaa takkaan jaalalli qaba jechuuf deemta. Inni illee haa ta'u mee abbaan konkolaataa eenyudha? Maaf na Abbaan konkolaataa hiriyaa keenya. hiriyaa keessa qaba. Hiriyaa anatuummaa walitti fidaa maal rakkatta? Anatu walitti barsiisaa konkolaataa akkasiin irraa fuuteefiti walitti fiddaa jechuudha. Akkasiin kireessitaaf jechuudha. Maaliif achirratti illee qilleensa qabna kaa konkolaataa irratti illee qilleensa qabna maal taate? Deemee abbaa warraa koorratti akka dhiibbaa finneefidha. Amma abbaa warraa faadha warraa taata jechuudha. Ta'uu naaf Ariifatte. Osoma ijaari argin. Wantan siin intala eessuma kiyyaa ta'uu hanke dogongoraan illee afaanii akkasiin baala. Isaan dubbadhu. Isaan dubbatti. Inni rakkinaan qaba. Har'as waan meeqa hojjechu maaluma ta'a waaqayyo cubbuuma kee kana ilaalee abidduma mataa keetti naqee yoo si ajjeese. Maalis godheen waan as godhe natti hime si jaallachuu koo siif amanamuu koo sirratti dhiira biraa beekuu baachuu kooti kun yakkadhaa kun natti hime. Waan tokko sitti himu ani amma waa'ee isaa haasa'uuf irra hin jiru. Garuu wanta tokkoon sitti himu an ofii koo keessaa siinsi baaseera.
jireenya koo keessatti iddoo kan qabu meelaalaaf meelaalaa qofa. Isheef jettee tika cubbuu amma kana kan ga'u kan irratti raawwateef. Giifti. Ani sirratti cubbuu tokko iyyuu raawwanne. Meelaalaa jechuun yeroo anaan nagattee akka qoodaatti na cabsitee deemte nama lafaa kaastee na suppiteedha. Dhugaa jettaayi. Eessa jirti ree isheen? Isheenatti onnee koo fayyiste itti maraattu kun eessa jirti? Har'a kamitti si gantee deemte? Kana sarmeessi toleessitee jirti jechuudha. Harmee irraa waan dhageen qabu waan hunduma isaayyuu bira ga'een jira. Waan hunduma isaayyuu beeka. Mee akkam fayyadamu osoo mee akkam suutu. Gaafuma sana yoo sitti agarsiise Laa yaa jechuudha amma dhufee bindin dhufee mee akkamitti simattaa? Dhungoolee nageen illee ol ka'uu laata? Olkee wayyaa? ol ka'uu wayyaa nama simatu ol ka'uu wayyaa ol ka'uu qofaa miti iddoo hundattus maal illee dabaafteetu maal ammoo beekuu qabdi. Dhungadaa? Ila dhungoota suutaatti dhungoo mara dhungoontaan dhungoo gabaabduun jirtii fi akkas. Nagami, fayyaadha. Akkam? Nagami. Rakkoon qabu. Eeyyee nu tursiisteetta daqiiqaa 25 ol. Hawwi. Rakkoon qabu. Daqiiqaa 25 miti. Sa'a tokko yoo taate taa'ee seen. Dhiisee waa godhu gaashiiti. Nuti miira keenya ifaan oo dubbanne nutti hin tolu malee dubbii keenya irratti iftoomina kee baay'een jaaladha. Galatoomna. Bitte. Ilaalika. Iftoomina kee jaaladhee jette. Jecha tokko hambifteerta irraa. Waan namtise qabaa. Jecha tokko irraa hambifteerta. Suuta beekne. Suuta deemta. Ila hawwi. Mucaan hiriyaa kiyyaa kasirri jaaladhu ka diqqeen irraa waliin guddannee waa hedduu waliin dabarsinee jedheeti si hime boonaa jedhama. Isiin ammoo boonaa hawwii jedhamti akka dhiiraatti taate hiriyaa sirri jaaladha. Ta garaa maraa itti madhu. Tawaa maraa iyyuu beektu. Ta dhiira caaltu jechuun hin danda'amu. Akkuma natti hin jettan argaa. Hawwii. Eegaa nama akkasii waliin dabarsinee. Ilaa wantoota gosti kanas ta'e sanas meelaalaa wajjin of qixxeessuun barbaadi. Amma sirra deebiinsiin jedha meelaalaa of safaruun barbaadi. Ani jireenya koo keessatti kana na gammachiisu meelaalaa fuudhee jireenya wajjin dhaabbachuu qofa. Ilaal saantimaan sitti kenne kana fudhadhuuti. Narraa bayi. Siinan maal odeessita? Si dhagaan jira. Yakkamma kana ga'u dubartii irratti raawwachuun sirriidha. Intala durbaa of jalaa qabda. Mucaa qabdaa? Daa'ima of jalaa qabda. Bor maal akka taatu hin beektu. Mucaa? Mucaa durbaa manaa qabda. Nageessa yoo ta'e mucaa kootii mana kanaa baate taanaan anis wajjiniin hin baatu. Armeen intalli kun si goyoomsaa jirti ija kee bani ilaali gantuudhaan siin jedha. Iji koo silumaa banameeraa siin jedha siinan. Ani mucaa kana wajjin hin baatu. Mucaa? Mucaa durbaa manaa qabda. Nageessa yoo ta'e mucaa kootii mana kanaa baate taanaan anis wajjiniin hin baatu. Armeen intalli kun si goyoomsaa jirti ija kee bani ilaali gantuudhaan siin jedha. Iji koo silumaa banameeraa siin jedha siinan. Ani mucaa kana wajjin hin baatu. Kanaaf waan yeroo dabare dubbanne sanillee waa'ee gasta'u san maal dubbanne sanillee jira miti. Isallee raawwannee jirra. Lammataan ammoo konkolaataa bareedaa si fakkaatu. Kaati barbaade jette san hawwiin si argitee jirti. Dhugaamoo baay'ee galateef. Gara fuulduraatti illee wanti si barbaachisu jira yoo ta'e natti Sittin hima. si cinan Walumaan jirra waan ta'eef. Natti illee himta rakkoo qaba natti illee sitti illee himte. Garuu natti illee himte gaariidha. Anifatti waan dubbannu waan jira waan ta'eef namni agar waliin taphatti mee dubartiin akkuma xiqqoo nama bira teettee nama wajjin taphatti hawwi ati amma deemu. Maaliif laaqana wajjumaan nyaannee adeemtu garuu teela adeemtu? Laaqana yeroo biraa nyaanna. Wayyaare? Laaqana yeroo biraa nyaanna hawwi. Tole waan tokko yoo rakkina qabaanina yeroo biraa wal argine haasofne nyaachuu waan hin danda'u. Deem. Naaf fedhu. Wal argine yeroo dhiyootti. Deem. Walii bilbiltan. Been. Maal jettee taa'amee kana amansiistu? Siinaan
kan harmiin kee intala ilma kootidha jedhanii amana akkamittiin abbaan tala kootii taate amanuu sitti ulfaate. Siinaan sittan hima jaallattees jibbitees intalli koo abbaa biraan qaba. In shakkita taanaan immoo DNA deemtee qorachiisuu dandeessa. Si galee? Intala kana kan mataa na baasaa rusi. Sitti meera gara waan singee shine keessan gadi. Siinan taa'inarraa. Laala mana kana si dhiisee ba'a. Siinan taa isin jedheera. Mana kana si dhiisee ba'a. Mana kana siif dhiisee ba'a. Maal haasoftaa? Siinan akkasittiin wal tuffachuu fi wal ilaaluutti kaane miti of eeggadhu. Attamatti moolee abboomamuu dadhabne nuyi. Nama baay'ee iftoominaa fi amala ba'eessa qabudha. Sila yeroo baay'ee waan asii fidee fudhattu. Mee maaltu irraa hir'ate? Dhaaba jettaa, dubbatu jettaa, haasa isii jettaa, bareedina isii jettaa. Mee maaluma irraa hir'ate? Amma waan kun hir'ate jedhe waan hunduu guutudha. Naa jiraadhu galatoomi waa martinoon guutama. Atillee waa baraka guutamti sirraa qaba. Isa gaafa duraa jenne kana amma galmatti haa dhaabnu. Isiin erga deemte nu deemneetiin iddoo biraa iddootti boqannu. Qilleensa bareedaa fudhachaatiin bashannanuu barbaadaadha. Anis baay'ee natti tola. So bakka deemnu silaatuu beekta. Gitti kan keeti, magaalaan kan keeti, waan hunduu kan keeti waan. Iddoos fakkaatu anas si geessa. Tole. Beesta tole. Kee kamee adeemu. Akaanu. Eeyyee meeluutti meen jira. Isheen immoo aftaan akka inni dhufu filatanii himti. Amma mana arguutan sardame bara. Guyyaa tokko qofatu si hafe. Intala maal abbaa keenyarra gangalattaanii dadhabee akka daa'imman seete moo qimmii duraa ta'a. Akka maaliitiin kana qunxutu. Geeftee koo. Oko. Uff tikaatee immoo. Kame. Teleko waan amala keeti. Keetura maaloo maaliif dadhabsiistaa? Maalin teleko maal na dadhabsiiste? Utuman seerumsiisee du'eeyyuun qabu. Imaanaayyuu akkam beetti natti dhagahama dhugaa. Caaltu ana qofa moo? Sichi ijoollee gofuusistee heerumsiistaan sichi jiraattaa? Dhugaa kee jettee hundaafuu baay'ee gammadeen jira. Aniyyuu baay'een gammade. Kanaafuu boriddoo gabaa nageessita wanta na barbaachisu takkaa lamaanan bitadha. Maali caaltu cidha fakkeessitee? Laaqanuma xiqqoo ishee qopheessiniif iyyuu ga'a. Laaqanni geeramu kottaa. Maaloon telekooti yoomuma kana immoo hojjechuutti kaate maal? Sanbata dura akka sanbata guddaa akka kan ati yoomuma boboqottaan telekoo. Rakkoon qabu maal jechuudha? An uffatan ittiin buleen hin jiran telekoo. Ani maalin jedha gatii kee rabba baasu maleessa. Kana wayyaa amma kana miicite laaqana yeroo kana yeroo kan qopheessite. Sa'aatii 12 Mee ta'u. Siinaan laaqanaaf hin dhufu har'a. Waanuma magaalaa kana bari nama ajaa'iba bara. Otoo akka baadiyyaati ilmi dhiiraa jaarsa ergee otoo intalan fuudhine hin naqu. Ooma ta'uu baate illee wadaajii dhandhaniitu alatti tattabataniitu magan dinqiidhuma waanumti magaalaa kun. Garuu mee caala isa kamii wayyaa? Inni immoo akkuma yeroo isaatiitti hundumtuu gaariidha. Isa kana wayyaa miti garuu? Inni immoo akkuma yeroo isaatiitti maal godha? Siinana har'a ijoollee riyaa koo wajjin laaqana nyaadhaa jedhe maaluma taayuu guyyuma sanbataallee nu bira ooleen telekoo. Waa'ee ijoollee seenaa fedhisi. Tole egaa kottaa. Jadi kana kaasika. Na kaasika. Jadi kaa wala baase. Jadi kaa. Harka lamaan.
Argisi ka. Sareko. Oh, meluko. Baay'ee story dha jiru. Wanti nuti qopheetu mura yoo dhufte. Maal tafe? Amma qopheessu qofa. Osoo haasofnu biiloo argiteettaa ganama akkamitti akka isheen gammadduu turte. Baay'ee hawwii akka qabduun beeksisa. Gammadduu ta'uu isheeti wanti guddaan immoo isheeti. Akka kanatti gammaddee arganii hin beeku. Biiloon baay'ee nama malee qabeettiidha. Akka hiriyoota ishee waan argeen hin qoyyomfamtu. Dhugaadha firooko. Inni manumaadha. Ani gura gaanan ba'a. Anis kanumaaf jedheetan hiriyaa ishee wal baruu barbaade. Akka isheen miidhamtu hin barbaadu. Homaan taatu. Biiloon ofiifuu jabduu waan taateef wanti hamaan isheen qunnamu. Abdiin qaba egaa. Caatu bira geenyu. Tole, tole. Caatu. Yesuus. Oh, bagaimana kan Aftan? Bagaimana kan Aftan? Sina. Melala. Nora, sal. Allora, non ti si la lama. Kan mo sing lama juga. Sifla. Lika iro darbe bang kira ke tani mana kisane Arab sistan sana. Ani sama menakoti amma ke sing gargaru abade. Naguma akkam bareeda maalo. Isa argatte looga kana malu kiste rabbifu. Galatum. Tole tole tole. Singa. Gabaasa gaariidha. Odii maafti mallatteesse. Jalqabee ilaali jedhetan. Sinaniin yommuu ilaalu nama badaa natti hin fakkaatu. Ani garuu jaalladheen hin jira. Waa